ለሞቱን ማብቃት ገርማሙ ቶላ ይህ የክብርት ከንቲባችን አዳነች አቤቤ መሪ ቃል ነው። ዛሬ የሀገር ሀብት ወደሆነ አንድ ትልቅ ተቋም ወስዳችኋለሁ። ለነገዋ ይህን ስም ታውቁታላችሁ። ለነገዋ የሴቶች ተሃድሶና ክህሎት ማበልጸጊያ ማዕከል ነው። የተመሰረተው በአዲስ አበባ ከተማ መስተዳደር ክብርት ከንቲባ አዳነች አቤቤ ሲሆን ይህ ተቋም በጣም የተባረከና የተቀደሰ ስራ ነው የሚሰራው። በመጀመሪያ እዚህ ግቢ ራሱ ስትገቡ የሆነ ትልቅ ኢንተርናሽናል ዩኒቨርሲቲ የገባችሁ እንጂ የሆነ የመንግስት ተቋም የገባችሁ አይመስላችሁ። ጥልቀቱ፣ ግዝፈቱ። ይሄ ተቋም የሚሰራው በተለያዩ የህይወት ምልልስ ያሉ ሴቶች ወደ ተሻለ ህይወት ማምጣት፣ ለከፋ የማህበራዊ ችግር ተጋላጭ የሆኑ ሴቶች እህቶቻችን በመጀመሪያ ወደ ተቋሙ ይወስዳሉ። ከዛ ካሉበት ሱስ እንዲላቀቁ ካደረጉ በኋላ የተለያዩ ስልጠናዎችን ይወስዳሉ። የሴቶች ውበት፣ የእጅ ስራ፣ እንደዚሁም የተለያዩ ድንቅ ስልጠናዎችን ይወስዳሉ። ግቢው ራሱን የቻለ አንድ ትልቅ ክሊኒክ ሲኖረው እንደዚሁም ስታንዳርድ የሆነ ጂም አለው። ሰልጣኞች እህታችን ቲክቶከር ዩቲናስ በኡጋንዳ ካምፓላ እየጠበቅንሽ ነው። Jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota feesbuuk kan taatan hunduma keessanii bakka jirtanitti nageenyi koo kan jaalalaa isiniif haa baay'atu isiniin jechaarra viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaatee jira. Hanga dhuma viidiyoo kiyyaatitti na wajjin turaadha. Viidiyoo kana laayik sheer gochuu hin dagatinaadha. Akkasumas warroonni mana kanaaf haaraa taatan ሰብስክራይብ gochuudhaan akka mana kana seentan isiniin jedha. Warroonni mana kana keessa jiraattan immoo bituu ሰብስክራይብ gochuudhaan akkasumas koomentii tokko barreessuudhaan galatooma warra na jajjabeessaa jirtan isiniin jedha. Garuu ሰብስክራይብ gochuu hin dagatinaadha. Egaa viidiyoon ani har'a qabadhee isiniif dhiyaadhee akkuma armaan olitti argitan yuuntiin tiktookaroota Itoophiyaa keessaa kana dura awaardii tiktokii irratti ta'e irratti namoonni baay'een yuuntiin nama cimtuudha, wantoota baay'ee hojjetti jirti, maaliif ishiidhaaf konkolaataan hin kennamne jechuudhaan awaardii irratti konkolaataa dhabuudhaan gama biraatiin immoo jitu konkolaataa badhaafamtee kan jirtu ta'uu ishii namni hundumtuu ni beekna jechuudha. Egaa yuuntiin jechuudha baay'ee cimtuudha, karaa adda addaatiin kan hojjechaa jirtu. Haa ta'u malee awaardii tiktokii bara kana irratti badhaafamuu dhabuu ishiisan makiina badhaafamuu dhabuu iddoo Adonaay san badhaafamuu qabdeedhani namoota baay'eetu kan mormii godhaa ture. Akkasumallee raachuun akka Itoophiyaatti jechuudha, akka pirezidaantii Itoophiyaa tokkotti nama cimaadha. Fakkeenyaaf jechuudha uummanni riippoostii wal godhuu dhabuudhaan akkasumas jajjabeessuu dhabuudhaan raachuun barnallee awaardii tiktokii kanarratti dhugaa hanga san duubatti hafuun isaa baay'ee nu gaddisiise. Hundumti keessan nu gadditanii jirtanii maaliif raachuun baay'ee nama cimaadha. Wantoota yuuntii wajjin hojiiwwan wal fakkaataa hojjetan wal duraa duuba hojjechaa jiranii garuu jechuudha raachuu namni ga'a. Namni amalli namaa kun egaa gosa baay'eetu jira. Namni tokko kan guddina kee jaalatutu jira. Namni tokko moojituu kan mul'annaa keetis guddina keetis hin jaalannetu jira. Egaa Itoophiyaa keessa akkasumas biyyoota adda addaa keessa wantoota amaloota namaa kana keessa amala hedduutu jira. Kanaafis sababa ta'uu danda'a. Raachuun egaa seenaa san hunda keessa darbee hanga kana tarkaanfachuun isaatu waan baay'ee nama ajaa'ibuudha. Haa ta'u malee awaardii bara kana irratti badhaasabuun isaa Oromoo guutuu gaddisiise jechuun hin danda'ama. Egaa yuuntiin immoo akka Ugaandaatti bara kan Ugaandaa deemtee Ugaandaa irratti qophii kan dhiyaatte. Egaa akkasumas immoo jettu namoonni baay'een gaafii yuuntii fi raachuun maal warraa qaban kan jedhan gaafii baay'ee koomentii jalatti illee yeroo maaliif karamee walitti dhiyaatanii karaa jaalalaatiin immoo karma sooshaal miidiyaa kanaatiin immoo akkasumas immoo karma hojiiwwan adda addaatiitu walitti fide
kan jettan namoonni baay'een koomentii jalatti gaafii isinitti ta'ee jira. Egaa ana akkanatti fakkaatutti jechuudha. Anallee akkuma keessan kana gaafii natti ta'eeti yoo jiraatillee jechuudha. Yunti fi raacheen jechuudha. Sorry. Egaa haaluma sooshaal miidiyaa kanaa fi hojii isaaniitti walitti fide natti fakkaata. Maaliif tokkoffaa irratti kanan kara jireenyaatti yookiin kara jaalalaatti walitti isaan herreeguu hin dandeenyeef tokkoffaa raachuu fi yuntiin amantaan isaanii garagara. Namni tokko kiristaana keessatti immoo akkuma amantuma fe'ee keessattuu nama jaalatu tokko amantaa isaati kan dursu amantaa jaalala nama sanii qabu fi amantaa amma fakkeenyaaf nama jaalatu tokkoo fi amantaa kee dhabuu hin barbaadu namni kamiyyuu kuni waanuma jiru. Kanaaf raachuu nama kaatolikiidha jechuun beentedha. Yuntiin immoo musliima. Kanaaf immoo isaan kana amantaan jechuudha. Jaalalli jiraanna amantaan hin daangessu. Oromummaan tokko malee amantaan kan abbaati. Amantaan namni amantaa waliin daangessu. Amantaa biraa ta'ee gosa biraa ta'ee wal fuudhuun mirga guutuu jira. Garuu hojiitu jechuudha. Akkanumatti akka laallutti gama saniin sooshaal miidiyaa kanarraan hojumti walitti fidinaa kan jedhu tokko karaa sanitti qabuudhaaf jechuudha. Allahu alam jenna isaa. Egaa yuntiin Ugaandaa irratti carraa gaarii akka wantoota gaarii namoota fakkeenya ta'an dubartii cimtuudha. Dhugaa dubartii cimtuudha. Itoophiyaa keessatti hanga ammaatitti tiktokariis akkasumas karaawwan beeksisa adda addaatiin iyyata olaanaa kan qabu ammayyuu intidha. Baay'ee nama cimtuudha. Dubartii cimtuudha. Fakkeenya nama dhaloota boodatiif nama ta'uu danda'u nama hojiiti. Nama mul'ata hojii qabudha. Dhugaa dubbachuudha namni akka yuntii natti tolu hin jiru. Maaliif saalfiin jechuun kana jechuun yuntiin jechuudha. Adeemsa ishee irratti du'aa fi safuu wanta hundaa eeggattee kan deemtudha. Amantaa isheetillee kabajjee kan deemtudha. Baay'ee nama cimtuudha. Dubartii cimtuudha. Fakkeenya dhaloota borootiif kan taatu jennee nama abdannuudha. Yunti jabaadhu haaluma kanaan itti fufii carraa kana caalamoo carraa argadhu jechuun barbaada. Warroonni akka kee kana yunti hojiin ishee isinitti tole raachee wajjin akkasumas jajjabeessuu barbaadan komentii jalatti jabaadhu jechuun hin dagatinaadha. Egaa hojiiwwan babbareedaadhaan kan isaan dhufaa jiranii hojiiwwan babbareedaadha kan hojjechaa turanii baay'ee kan namatti toludha. Namoota akkanaa kanaa immoo jajjabeessuun dirqama namummaa keenya dirqama keenya jechuudha. Jabaa ofii abbumatu jabeeffata. Kanaafuu obboleettii teenya Rabbiin si cinaa haa dhaabbatu. Bakka yaaddee hunda yaadni kee hunda galmaa ga'u mul'adhu argame jechuun hin barbaada. Ani gamanuma jaalalaa fi hojiiwwan isheen hojjette irratti dinqisiifachuudhaan kan ka'e isinis immoo jettu yaada qabdan koomentii jalatti barreessadha. Har'a viidiyoo qabadde isiniif dhiyaadhe asuma irratti xumura viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii galgala gaarii qabaadha. ሴትን ማብቃት ገርማኑ ቶላ ይህ የክብርት ከንቲባችን አዳነች አቤቤ መሪ ቃል ነው። ዛሬ የሀገር ሀብት ወደሆነ አንድ ትልቅ ተቋም ወስዳችኋለሁ። ለነገዋ ይህን ስም ታውቁታላችሁ። ለነገዋ የሴቶች ተሃድሶና ክህሎት ማበልጸጊያ ማዕከል ነው። የተመሰረተው በአዲስ አበባ ከተማ መስተዳደር ክብርት ከንቲባ አዳነች አቤቤ ሲሆን ይህ ተቋም በጣም የተባረከና የተቀደሰ ስራ ነው የሚሰራው። በመጀመሪያ እዚህ ግቢ ራሱ ስትገቡ የሆነ ትልቅ ኢንተርናሽናል ዩኒቨርሲቲ የገባችሁ እንጂ የሆነ የመንግስት ተቋም የገባችሁ አይመስላችሁ። ጥልቀቱ፣ ግዝፈቱ። ይሄ ተቋም የሚሰራው በተለያዩ የህይወት ምልልስ ያሉ ሴቶች ወደ ተሻለ ህይወት ማምጣት፣ ለከፋ የማህበራዊ ችግር ተጋላጭ የሆኑ ሴቶች እህቶቻችን በመጀመሪያ ወደ ተቋሙ ይወስዳሉ። ከዛ ካሉበት ሱስ እንዲላቀቁ ካደረጉ በኋላ የተለያዩ ስልጠናዎችን ይወስዳሉ። የሴቶች ውበት፣ የእጅ ስራ እንደዚሁም የተለያዩ ድንቅ ስልጠናዎችን ይወስዳሉ። ግቢው ራሱን የቻለ አንድ ትልቅ ክሊኒክ ሲኖረው እንደዚሁም ስታንዳርድ የሆነ ጂም አለው። ሰልጣኞችን በ3 ዙር 3 ጊዜ አሰልጥኖ አስመርቆ ስራ ያስያዘ ሲሆን እንደዚህ አይነት መልካም ስራ ስናይ ማመስገን ወደድን።